Akkam jirtu maatii jirraan tartiimanti viidiyoo obboleessa keenyaa kana dhaggeeffannee walitti adeemnu. Ibsi tole Daawit Nuguseen jedhama. Hayyee. Dhukkubbiin kun kan jalqabe tureera. Yeroo ijoollummaa kiyyaan kufee ture. Kufaatii sanirraa kan ka'e sarjarii hojjetameen ture. Isa booddeedhaan akka xannachi na keessa jiru waan an beekeera. Isa booddee yaala godheen ture. Yaalan yaalameen sarirraa kan ka'e garuu guutumaan guutitti dhumee na keessaan baane ture. Kanaaf amma yeroo gabaabaan asitti sammuu kiyya keessatti xannachichi guddachaa dhufe ija koo akka hin argine na gochaa jira. Amma guutumaan guututti dhiibbaa kan geessaa jiru ija kee irrattidha jechuudha. Ija kiyya irrattidha. Darbees immoo sammuu koo baay'ee narkuba jechuudha. Baay'ee narkuba. Namaafillee namni na argu illee dhukkubsataatti hin fakkaadhu jechuudha. Akkanti warraaqee gizeen hin deemu dhukkubsataatti hin fakkaadhu. Fayyaadhuma waan hin qabutti fakkaata namni. Wallaansa kanaa taasisuudhaaf wantoonni isin gaafatamtan jira? Jira. Wallaansa kana taasisuudhaaf guutumaan guututti keessaa sammuu keessaa baasuudhaaf biyya alaatti akka deemee yaalamuudhaan natti himame. Kanaaf isammoo taasisuudhaaf maatiin kootis wanti hin qabani waan ta'eef, maallaquma hin qabani waan ta'eef uummatumti koo akkana gargaaru. Egaan akkuma viidiyoo kanarraa hubattanitti obboleessi keenya kun Daawit Nugusee jedhama. Yeroo ammaa kana dhukkuba xannachi sammuutiin dararamaati jira jechuudha. Atattaman yaala biyyaalaa argachuu qaba. Sana gochuuf ammoo doolaara Ameerikaa 28,000 yookaan qarshii Itoophiyaa 3,000,000 waan barbaachiseef hundi keessaniyyuu maatiin jirraan tarteeman waan humna keessaniitiin nama kana cinaa akka dhaabbattan kabajaaf jaalala guddaadhaan isin gaafadha jechuudha. Namoonni biyyaalaas ta'ee biyya keessa teessan mucaa kana deeggaruutiin ni dandeessu jechuudha. Warri deeggaruu hin dandeenye immoo viidiyoo kana sheer gochuutiin namoota hedduu bira akka ga'uutiin akka na gargaartan gaammanaan isin gaafadha jechuudha. Warreen biyyaalaa jirtan GoFundMe'n banamee waan jiruuf karaa GoFundMe kanaan doneet gochuutiin waan humna keessaniitiin akka mucaa kana cinaa dhaabbattanii lubbuu mucaa kanaa waliin abaaruun isiniin jedha jechuudha. Kaadiraattan isinitti kenna jechuudha. Warreen biyya keessa jirtaniif immoo karaa Awaashii fi karaa Baankii Daldala Itoophiyaatiin akkaawuntiin banamee waan jiruutiif karaa kanaan seentanii waan humna keessaniitiin mucaa kana cinaa dhaabbattanii lubbuu mucaa kanaa waliin abaaruun dhaamsa kooti jechuudha. Hundi keessaniyyuu maatiin jirraan tarteeman adaraan isiniin jedha. Liinkii GoFundMe kanaa koomentii jalqabaarraan isiniif godha jechuudha. Warreen biyya keessa jirtaniif immoo akkaawuntii baankii daldalaa Itoophiyaa fi akkasuma akkaawuntii baankii Awaash dhuma viidiyoo kanaarraan isiniif teessa jechuudha. Kanaatiin mucaa kana cinaa akka dhaabbattan isiniin jedha. Daraan isiniin jedha. Ulfaadha.